Inko timbola obbolesa bidee karaan itti si geessa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرتن كوجمتوت ودفتوت channel أقول دبرتوتا فيا كيسن جرتني الحمد لله إنك إن شاء الله اللي متدوري متى سادن ديك أبني ولد بنجرا بروني كأنك أو كم متدورين كأنك أنا من تقود جونغور إسافة يوديمي مليت من إسافة يوديمي ملكاهون دندو يو كم بيكم سدبلتا أرجعتون دندو جرا متدورين كين Egaa akkana jechuun maal inni kabajamtoota tiyyaa namni tokko dogongora isaa faana yoo ka deemu taate dogongora isaa sirreeffachuuf yaada waan ta'eef beekumsa isaa irra beekumsa dabalataa deema. Yoo ammoo cimina isaa qofa ka faana deemu taate waan wayii kaleessa hojjetee namni bar cimaadha ebel waan kana hojjete jedhee namni yoo itti hime dhuguma an cimaadha waan kana hojjedhe jedhee cimina san qofa qabatee ka taa'u yoo taate hir'ina isaa sirreeffachuu hin danda'u bakkuma kaleessa sana irra dhaabachuu danda'a jechuudha. Garuu beekumsa isaa irratti immoo uf dhageeffachuu dhiisee cimina ofii qofa faana deemuu dhiisee kana namni kamuun hojjetaa diqqeesseetuma waan ofii dalageessan namni naa gadi illee dalaguu danda'a. Ammoo nama kanaa ol dalaguu malu kanaa ol dalaguu danda'u. Wanni kun waan guddaa miti jedhee waan dalageessan immoo tuffatee garuu waan narraa hafe fooyyeffadha jedhee ka xiyyeeffatu yoo ta'e namni sun nama guddina yookaan beekumsa isaa bakka jirurraa step wayii dabalaa deemuu jechuudha. Fakkeenyaaf kaleessa ati waan wayii tolchitee waan wayii uumte haa jennu waan kalee uumte san qofa qabattee nama bira geette marattu an bar kana hojjedhee an bar kana uumee an bar kana sirreessee jettee nama sanii akka himaa deemtu yoo taate namni yeroo saniif dhuga kana hojjette siin jechuu danda'a. Sanii miti waan uumte namni sirraa argaara waan ta'eef ati uumtee nama mul'ifteerta waan ta'eef inni sun waan raasaa jiru nama himuun sin barbaachisu. Ammoo waan sirraa hafe qofa xiyyeeffachuu qabda. Kaleessa waan san tolche amma hoo maal itti tolchuu qaba maal sirreessuu qaba maal fooyyessuu qaba. An daranuu nama waan san sirreessuu danda'u hin dandeenye itti xiyyeeffannoo mataa keetii yoo ka ooftu taate isa sanii jechuu ka galmaan nama ga'u. Ammoo waan dalayne qofa waan harkaa qabnu qofa faarsaa ka oollu yoo taate galmaan geenu jijjiiramni bakka jiru dhaabataa jechuudha. Nama cimaa ta'uudhaaf namni tokko nama jijjiirama isaa galmaan ga'u ta'uudhaaf waan hojjete qofa faarsaa ooluu utuu hin taane waan isarraa hafe laalee dogongora wayii waan sirreessuu qabu laalee namni uf dhageeffatu nama galma gahu yookaan nama bakka gahuu jechuudha. Ilmi namaa yeroo hundaa cimaa ka jedhamu waan hojjete qofa saniin utuu hin taane hir'ina isaa yoo dhageeffate qofa hir'ina isaa yookaan waan kalee balleessee bira lufe sirreessuu yoo deeme qofa cimaa jedhama yookaan namni sun ofitti amanamummaa qabaa jedhama yookaan ciminni ati kalee hojjettee uumtee bira tarte sun akkuma uumtetti taa'aa akkuma uumtetti malee wanti itti dabalte hin jiru jechuudha. Cimaadha itti fuufinsa qaba ciminni kan kee ka jedhamu dhageettii namaatiif qofa makalee qofa faarsaa ooluu miti namni si haa faarsu ciminna keetiin. Uduuka kalee irraa si faarsan hadha daranuu waan kalee caalutti dabaltee ka daladdu yoo taate dhuguma cimaadha jechuudha ciminni keetti fuufaa jira. Garuu kama kalee hojjette qofa sunuu nagahaa sunuu waan namni hin hojjenne hojjetee sunuu waan namni argee hin beekne nama argisiisee jettee sanuma qofarra dhaabbattee ka fugattu yoo taate haalli kee yookaan ciminni kan kee hir'ataa deema dabaltiin qabaatu jechuudha. Sun sirrii miti ka hojjette jechuu kiyyaa miti. Ati nama cimaa nama ciminni kan kee itti fuufinsaan galma gahu ta'uudhaaf cimina kee qofa faarsuu utuu hin taane waan sirraa hir'ate deebitee dhageeffachuu qabda. Namni si haa faarsu hojii keetiin dhugaadha. Laakiin ati hir'ina kee duuba deebitee dhageeffachuu maaltu hafe laata waan amma hojjedhe kanarraa maaltu hir'uu dharaata maal sirreessuu qaba laata yoo maal sirreesse daranuu bareeda wanni an dalage kun yoo maal itti dabale yaani haala irraa hojii irraa waan sani maal sun si cinquu qaba jechuudha. Cimina kan kee bakkaan gahuudhaaf itti fuufinsa qabu dalaguudhaaf ilmi namaa kamuu dhiiras ta'ee dubartii waan hojjete qofa faarsaa ooluu utuu hin taane waan isarraa hir'ate wayii soqee irra gahuu qaba yookaan isa san sirreeffachuu qaba. Inni sun ammoo cimina nama sanii galmaan gahu kan haga dhumaa akka itti fuufu taasisaa jechuudha. Yeroo tokko tokko namni yoo namni fakkeenyaaf uuma xiqqoo irraa kan taate nam tokko wal dhabe haa jennu nama wal dhabe wali araarsuuf jaarsummaa deemta jidduu lamaan yoo ta'e jaarsummaa san keessa jaarsota hunda keessaa namni gaarii dubbatee karaa sirrii dhugaa jirtu dubbatee utuu hin dabsin haqa nama lachiitu keessa abbaa yakkaa ka uumtee badiin kan kee kana ati kana sirraa jettee namoonni araarsite ta'a. Cimina kee kanatti namni gammadee wayii bar namni sun nama cimaa ka haqa namaan dabsinee ka dhugaan dhoysinee seerumatti nama kana wajjin dubbatee haqa baasee araarsee jedhee namni si biraa gale.
ani bar yeroo hundaa dubbii dhuftu mararrattu badii balleessaati ani bar ka gaaf sanuu dhugaa dubbatee sirreessee ani gaaf sanuu ka akkas godhee bar ka akkas naan jettani san da'oo godhateetiin uf cimaa godhaa deemuu qaba yeroo dhufu kamuu keessatti jechuu waan san caalu hojjechuu qaba malee waan kaleessa qofaan kaleessa sababatee hadhaa cimina isaa yookaan dandeettii isaa dhussaa deemuun cimina irraan cimina dabaluun jedhamu yoo cimina san jaarsummaa san galmaan gahuuf yeroo hundaa waan kaleessa ati gootee namni sirraa gammade san caalamee daranuu yoo maalitti dabale namni irraa gammada har'a war waan kana waan godheef namni irraa gammade dhugaa dubbatan kan ebalusitu balleesse jedhee waan dubbadheef namni irraa gammadee na jaalate dubbii kiyyarraa hadda ammoo dubbii lammaffaa dhuftu kanarratti mee akkam yoo godhe daranuu namni irraa gammada maal godhuu qaba maal sirreeffachuu qaba jettee sammuu keetiin uf mari'achuutu qabda jechuudha duuba deebitee yoo san hin taane ammoo yeroo hundaa waan hadha hojjette ufafafuu qabattee gaarummaa kan kee mirkaneessuuf yoo ka deemtu ta'e gaarii ta'uu dandeetta garuu gaarummaan kee cimee galmasii gahuu dhabuu malee itti fufinsaan deemuu dhabuu dandeetta jechuudha. Kaleessa fakkeenyaaf dubbii wayii sirreessitee nama ol dhabe araarsitee namni sirraa gammadee dubbii lamaffaarra dhuftu ammoo oduu dhugaa argitu tarii oduu dhugaa bakka jirtu argitu ka eenyu balleessitu argitu yoo haqa wayii waan wayiitiin maktee ka waa balleessitu taate waan namni si amanee dubbii kaleessa qofarra si amanee fi hadha yoo namni illee malaammaltummaan dubbadhu dubbii tana ta'e na godhi jedhee waa si himu taate ay kaleessa ummanni na amanee jira har'a yoo balleessallee namni nan shakku maaliif dubbii dheengaddaatu inni sirri dubbate taadhaallee sirrimaa jedhee namni na fudhata jettee gaarummaa teessan balleessuuf hin yaadini maaliif inni sun itti fufinsaan cimina kee galman geessu waan ta'eef kaleessa nama gaarii turtee dubbii dhugaa dubbattee hadhallee ta kaleessaatiin nu amanan jettee hadha waan balleessin itti deebi'iitii daranuu waan kaleessaa irra amanamaa ta'e itti fufii dalagii jechuudha. Fakkeenya dubbii fudhe malee waanuma kamuu keessatti amanamummaa namaa keessatti namni tokko waan namarraa fuudhuu danda'a. Waan namarraa fuute san immoo yeroo itti fuute akka itti fuuteef waan beellamtee fuute san guuttee ka deebiftu yoo taate amanamummaa cimaa qabda. Daranuu fakkeenya namni tokkorraa kaleessa sa'aatii kanarra waan kana sii deebisa waan kana ammoo har'a naa kenni jettee irraa fuute dubbattee gaafattee sa'aatii sanitti deebifteef si amane namni sun yeroo kamuu si shakku waan si amaneef si kennaa jechuudha. Yeroo biraa ammoo yeroo itti aanu daranuu akka amanamtuuf jechuudha. Amanamummaa kan kee akka cabuuf yeroo silaa beellamtee sanuu dursitee kennuufii qabda. Maaliif namni sirriitti akka si amanuuf jecha jechuudha. Ciminni kan kee akka itti fufuuf jecha. Kanaaf waan kaleessa godheeruu namni na amanaa waan kaleessa hojjedheeruu namni waan fedhe yoo an godhe narraa fudhatanii maali kalee waan gaarii hojjedhe waan ta'eef hadhina ishee akkan jettee of gattee yaaniin waan kaleessa ofafuu qabdee cimina kan kee laaffisini cimina kan kee hojiin garsiisuudhaaf ciminni kan kee akka galma gahuu fi kan namni illee si jaallatu sammuu teelletti gammadu godhuuf waan cimina kan keetii qofa faarsuu duuntaane cimina kee inuu dagatteeti hir'ina kan kee faana deemuu qabda jechuudha. Cimina kan kee asirraa haasa'u cimina kan kee si uduun taane namni biraa sirraa haasa'uu qaba. Ati inumaa waa'ee cimina keetii dagachuu qabda. Ati irratti xiyyeeffachuu qabdu waa'ee hir'ina keetii qofaa jechuudha. Hir'ina kiyya kana eessaan guuta jettee yaadaa deemuu qabda malee cimina kiyya kanaan hojjedhe an bar namaa olii an akkasii eenyu naan hin gitu an akkanaati namatti himuu duuntan sammuu makeettu waan akkanaan himin. Ciminni kee cimina akka cimu jira maaliif daran cimtee itti fufuudhaaf hir'ina kee qofa ofii himaa deemi yeroo baay'ee. Yaani sammuu gadaantummaa ofii kennuu qabdaani homaan hojjanne jechuu duuntaani hojjedheera garuu cimaa nama kamuu caalee miti namni naa olii ni jira waan an hojjedhe kana ol ka hojjeteeru jira waan addaan hojjanne baqa sammuu keetii waan akkanaa yoomte yeroo hundaa waan haarawaa uumuuf yaadda malee waan haarawaa hojjechuuf qalbiin tantee tattaafatti malee wama hojjette san akka cimaa gootee kan qofafoo qabattee himaan ooltu yookaan teettee sammuu kan keessan irratti hin dhaabdu jechuudha. Ciminna kee namni alaa sirraa haasaa dhugaadha laakiin ati hir'ina kee ofirraa haasa'i sammuu tee keessatti jechuudha. Cimina kee dagadhu inumaa hojjettee bira lufte daranuu sirreessuuf yaadda himalee isa sammuu keessatti godhattee hin deemin. Ammoo dadhabina kee faana gaafa deemte galma ni geetta jechuudha. Maafii waan sirreeffatu qabdu sirreeffachuuf yaadda malee waan silaa namni sirraa hir'ate jettee yaaddu malee waan biraatiif wanti itti dhiphattu waan hin jirreef kanaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaala Gola Dubartoota dhugumatti namni yeroo ammaa yoo waan wayii waan xiqqoo wayii hojjete akka waan nama san malee addunyaa kanarra namni hin jirre namni ta'a. Waan silaa namni kamuu hojjetu kamuu namni waan addaa wanni hojjetu hin jiru garuu haala isaatiin amala isaatiin haa ta'u wama hunda waan harkaan hojjetan afaaniin hojjetan ogummaanii gosa garaagaraa qabdi.
nam tokko tokko ogummaa dubbatee nama araarsuu qaba nam tokko tokko ogummaa hamtuu dubbatee nama walolchiisuu qaba nam tokko tokko ogummaa itti rakkita furuu qaba nam tokko tokko waa uumee hojii kalaqaa kana uumee ittiin beekamu jira namni ogummaa isaa kamiinuu ka hojiin haa ta'u ka afaaniin hojjetan wama hunda yaadaan ka jiran ogummaa isaa irratti dandeettii isaa cimsachuu qaba yookaan dandeettii isaa gadi dhaabbee akka dandeettii sanirra dhaabateetiin cimu ta'uuf immoo yeroo hunda cimina ofii ufafuu qabuu duun taane dadhabina ofii ufafuu qabuu qabaa jedhaan. Kuni yaada kiyya waan isin jettan hin beeku ammoo kana mul'atullee isa san namni gaafa uf dagatee ani waan kana fakkeenyaaf kaleessa ati qormaata sii kenname mana barumsaatu ta'ee qormaata kalee sii kenname kalee 10 fide jettee an cimaadha kalee 10 fide jettee uduun qohatin yoo hadda barumsa haarawa qormaata haarawatti osseente 10 miti 2 yookaan 3 10 keessaa fiduu dandeetta jechuudha. Kalee darbite fadha darbuu dhabuu dandeetta. Kalee si faarsanii hadda si faarsuu dhabuu danda'an. Itti fufinsaan faarfamuu barbaadde taanaan kaleessa qo'attee akka gaarii qo'attee 10 fiddee haddallee akka gaarii qo'achuu qabda kan dhaafiduuf jechuudha. Daranuu fakkeenyaaf waan kaleessa galfidde 10 keessaa 10 fiduuf immoo qo'achuu qabda jechuudha. An kaleessa akkana godheera homaa waan sodaadhu miti jettee uf gatuu hin qabdu jechuudha. Kanaafi jijjiirama mataa ofii namni fiduu fi bakka hojii gahuu fi waan karoorfatellee galmaan gahuu fi bakka jiru irraa isteeppii jijjiiramee uf arguu fi waan hojjete qofa dhageeffatu uduun taane waan uduun hojjenne jalaa hafe gaafa dhageeffate qofa galma wayii gayaa ilmi namaa isiniin jechuu barbaadeeti. Egaa hayaata jireenyaa keessatti jireenyi yookaan oli yookaan gadi yookaan waa yaaddessii milkaa yookaan waa yaaddessii milkaa'uu dhaba. Garuu ati yoo danda'ame yeroo kamuu jireenya kee dhageeffataa deemuu fi dadhabina kee hordofi. Dadhabina kee gaafa hordofte waan wayii fooyyessaa deemta waan ta'eef isteeppii wayii jijjiiramuu yoo barbaadde waan kalee irra fooyyeensa fiduu yoo barbaadde dadhabina kee yoo hordofte qofa maal waan ta'eef waan san hin goone jettee yaaddan. Ati garuu namarraa wayyaa qabda wayyaa qabaachuu dandeetta waan hadha hojjette irratti. Garuu sanii ol dalaguuf maal godhuu qaba yoo maal godhe waan hadhaa tana ol dalaga sila maaltu na hafi bakka tana gahuuf waan hadhaa tana waan caaltuu uumuun qabu waan uumuu qaba jettee sammuu kan kee kana yoo irra deebitee xiyyeeffatte yookaan of xiinxalite qofa itti fufinsaan ati waan yaadde galmasii gahaa jechuu waan ajjanne qofa ana malee namni jiru ana malee ka dandeettuu qabu jiru ana malee ka beekumsa qabu jiru jennee yeroo baay'ee sammuu keenya kana bakka guddaa kennuu uduun taane waan hojjedhe kun isa dhumaati waan irra xiqqaati namni naa ol dalagu baay'eetu jira namni ammallee na caalu baay'eetu jira ani maaf warra na caalu sanatti hin qixxoofne waan kana yaaduu irra dhiisee dhuguma ammoo waan hojjedhe kun waan namni hunduu hojjetee hin beekne yoo ta'eeyyuu daran waan kana caalu hojjedhee mul'isuu qaba yookaan garsiisuu qaba jettee gaafa xiyyeeffattee hir'ina keetii bakka kennite dhuguma fooyya'insi guyyaarraa fidaa deemtaa cimini keetti fufaa deemaa. Wama hunda keessatti ati isteeppii wayii deemaa deemtaa jechuudha gaafa hir'ina kee faana deemtee dhageeffatte. Dhageeffachuu jechuun sirreessuuf dhageeffattaa beek hir'ina kee hordofuu jechuun sirreessuuf hordofta waan ta'eef balleessuufii miti. Balleessuu jechuun hir'ina kan keessan gaafa dagatte qofa yoo fakkeenyaaf kalaasan hir'ina iyyuu hin qabu waan cimaadha waan balleessee hin qabu isteeppii tanatti namni naa olii ani namaa olii namni kamuu naa gadii jettee gaafa of dagatte cimina kee hordofte qofa ka dogongorte yookaan waan hojjettu san galma gahuu dhoogitee dhaabde jechuudha. Ammoo ati cimaa yoo taate hir'ina kee gaafa hordofte kana sirreessuu qaba naa ol namni biraa baay'ee jira ani ammoo nama naa olii san dhaqqabuu qaba isteeppiin kun anaaf isteeppii dhumaa ta'uu hin qabu itti fufinsaan dalaguu qaba jettee sammuu kan kee yoo amansiifte garuu itti fuuftallee galma geettallee waa hunda keessatti sadarkaa dabalataa argataa deemta isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota chaanaala gola dubartoota barnoonni keenya kaadhaa yookaan gorsi keenya kaadhaa kana fakkaata hundi keessanuu mee uf laala ani bakka jiru irratti cimina kiyya faarsaa oolaa ramoo waan hanqate fooyyessaa deemaa jira haalli ani irra deemaa jiru sirri moo sirrii miti wama hojjedheen namatti uf boonsa yookaan anka akkanaati waan kana qaba anka akkanaati ati tanaa gadiiti jedhaa ramoo nama naa gadii ila laal maal godhuu qabda nama sii gadii ka hojiin isaa sii gadii sanii hamilee keetii ol ilaaluu qabda. Nama sangaaf tuffattee lakkinatu si caalaa jette kaati tuffate santu si caalaa jechuudha. Namni asla nama namaa gadii yookaan ofii gadii uf duubatti ilaaluu utuu hin taane hojii isaa ofii ol ilaalte kan kee ammoo ka isaatii gadi gaaf ilaalte isteeppii guddaa jiramta. Egaa barnoonni keenya kadhaa dhaabataa ana obboleetti teessan Aayishaa gola dubartoota irraa amma isin wajjin ture. Yeroo biraatiin barnoota wal fakkaatota golitti deemtu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.